Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Har'allee deebine har'a kan waan haaraa waan addaa takka qabadhee wanni addaa haaroo innaan qabadhee dhufe. Hanaan kaa akkuma beeytan dhaadannoo hedduu kana ka'an isii sodaadhee yookaan cinaa gale itti fakkaata. Sammuun qabdu beeytan, osoo sammuu qabaatte namni akka kiyyaa na dheessan jirtu. Osoo ana beeytu, osoo maalummaa kiyya beeytu, Samiiraan na dheessite jettee ka holola oofaa jirti miidiyaa kanarraa. Har'allee guyyaa irraa kana deebi'eetiin ilaale. Isin kaka'ani guyyaa torbee tana miidiyaa gubbarraa dhabamnaan biyya tana gadhiisee as keessaa isii dheefaaf deeme seete gammachuu fi yookaan sodaa luynummaa Samiiraan cinaa galte, eega cinaa galte kaa rakkoo narraan geetti ka jedhu miidiyaa kana fuulduratti baatee akka nama abbaa manaa kiyyaa barbaadee narraa buusu fakkeessitee dubbattii fakkeessituuni. Ani kaa osoo isii dheefan tahin, osoo cinaa galuun tahin, osoo nam tokkollee dheessuun tahin, dantaa jireenya kiyyaatiif jecha mul'atuu dhabee jechuudha. Haalli naa mijaa'uu dhabee mul'atuu dhabe malee waan isii jecha mul'atuu dhabe hin qabu. Laakiin isiin kakuun isiin kakattuu fi dhaaduun isiin dhaadattuu fi dachii guutuun isii kun baatii meeqa dachii guutuu jirti, akkuma isiin hundinuu beektan, wanti isiin fiddu takka illee hin jirtu, wanni isiin natti fiddi jedhee shakku takka illee hin jirtu. Gara kaaniin kaa ammoo abbaa urjiitii fi Samiiraan fira waan fira ta'aniif abbaan urjii itti dhaadatee callisa jetti. Abbaan urjiitiifis fuutee anaa fi haadha urjii jidduu dubbii keette, lola anaa fi isaan jidduu haga guyyaa har'aatti deemaa jiru kana mataa hanaarraa akka ka'e, akka dubbii tana hanaan fuutee haadha urjii bira fiddee, haati urjii sababa isiitiin irratti wal dhabne isin martinuu ni beeytanii. Haa ta'u ka ammoo anaaf abbaan urjii dhugaadhaa firummaa qabna. Fira kiyya ta'us, fira kiyya ta'us, fira kiyya ta'uu dhabus, ani wanni ka muciyyoo isaa yookiin fira kiyyaa miti jedhee miidhan jiru. Laakiin akkiin tahiiti akka malee hin tahitu. Ilmi namaa firri obboleessaa fi obboleettiillee wal dhabaa, haadhaa fi ilmillee yeroo takka takka wal dhabaa, abbaa fi ilmillee wal dhabaa jechuudha. Jireenya keessatti ilmi namaa kan walitti hin buune hin jiru. Isiin ammootu kana waan guddaa gootee, mistira addaa gootee, ka waan aaraa takka isinii qaba, mistira addaa takka isinii qaba jettee kaas fuulduratti baatee dubbatu argee, fira ta'uun kennamaan rakkoo qaba ree? Ofiifuu gammachuu guddaadha. Naaf abbaan urjii fira ta'uun gammachuu guddaadha. Wanni haqa guyyaa irraa abbaan urjii calliseefi jettee anaa fi haadha urjiitii fi abbaa urjii maaliif jennaan, tun intalti nama walitti naquu malee, nama arrabsuu malee, namaaf nama addaan ciruu malee, jaarsaaf jaartii addaan baasuu malee, ollaa ollaa addaan baasuu malee dalagaa biraan qabdu tun. Amni sababni isiin guyyaa kana Samiiraa fi abbaan urjii fira jettee isiin dubbatteef maal seetan? Abbaa urjiitii fi haadha urjii walitti naquuf Samiiraan fira firatan teeti. Maaliif urjii isiin qabde tana dhayxee waan goone, maaliif mootummatti hin himanne, maaliif kana jechaa dhayxee waan dadhabdee namni oduu tana jalaa fuudhuu dideef jecha as baatee mistira hima jettee abbaa urjiitii fi Samiiraan fira jettee dubbattee. Anaa fi abbaan urjii yoo firummaa qabaannellee, firas ta'uu baannus, firas taanus, ana abbaan urjii hayyuudha, nama beekaadha, nama kabajamaadha. Kanaaf jecha nama ammoo deebi'eetiin jecha dubartiitiin namarratti hin duulle. Kanaaf dubbiin isii jalaa fuudhamuu dhabnaan as deebitee miidiyaa fuulduratti baatee waan akkanaa haasoyti jechuudha. Tuni dalagammaan isiitu duraanumaa firaa fira addaan ciruu, jaarsaaf jaartii adda baasuudha. Ana ni dhaadatti garuu. Ani dhaadannoo isii wahitti hin hassabne dura. Wahirraan kenne jechuudha, jechuun itti siyyaanne. Garuu ammoo dhaadannaan isiin dhaadattu kuni fuula isitti akkana deebisu gootee jirti ammasiin. Yoo duraanillee hanaa waliin nyaannee saahibatiyya jedhee ka jala callisu taate, amma immoo akka jalaan callifne, akka waan isiin barbaaddu san wali baaneeti wal goona malee, wanti si sodaadhe si jalaa cinaa galeelleen hin jiru. Waan barbaadde ammoo turtus daftus ni argattaa, ni argattaa. Shakkiin godhin. Waan dubbatte kana waan afaan garaallee si haqqisiisuu ta'a. Waan afaan hin dubbatte kana, waan afaan kan keetiin dubbatte kana yoo hana ati naqqisin, an Samiiraa miti, an akka ilma namaa kanallee dhaadadhu. Osoo akka kan keetii kan yeroo hedduu miidiyaa fuulduratti bahee dhaadadhu taate qaata sii godha. Laakiin takkaa sitti hin dhaadanne. Amma immoo na dhagayi. Ofiif na barbaadde, ofiif na barbaadu jirta. Waan na barbaaddeef kana turii dafii ni argatta. Si galee? Ati fakkeenna gootee ka dubbattu Samiiraan mallaqa haadha urjii irraa doolaara hagana gahu naa fidi jetteeni, muciyyoo tante siin galchu jettee isiin fiduu dhabnaan, dooraala osoo isiin dooraala sumuna takka nurraan fuudhin urjii dhufnee fuudheedha. Ummanni guutuun ka beeku ammoo haati urjii boottee cinqamtee maraachuu geennan Muciyyoo ta'e ni deebisa manguddoon sii galcha ka jedhan uummata Oromoo fuulduratti ba'ee ni dagatte. Hin dagatte san. Urjii akka hin galchuuf urjiin afaan isiitiin hin dubbanne akka ani isii deebisuuf jecha huccuu isii bitee shaantaa keessa qabdu. Akka ani isii galchuuf boru si galcha jedhee galgala kana isin dhuftan hin beeytu. Kijibdu. Ati kijibuma kana yoomuma dhiifta si. Yoomuma dhiifta. Ani haadha urjii mudduufi sodaachisuufi malee yoo fedhe irraa fuudha dooraala sanis. Laakiin ammoo haadha urjiitu nan beeyne malee anaaf haati urjii nama san waa walirraa nyaatu miti. Nama waa walirraa nyaatu miti. Urjiin foon kiyyaana foon kiyya. Na beekanuu na wallaalanuu isaan foon kiyya. Ka waliin mana galuu ka waliin mana galuutu ilma isaaniiti naa foon kiyya. Abbaa urjii argateetu firummaa walii qabnaa naan foon kiyya. Urjii ana haadha urjii jidduu seenuu hin dandeettu yoomuma kana. Addaan illee nu baasuu hin dandeettu. Dubbii dachiin guutin. Faarisiin illee na bira fuudhuu hin dandeettu. Faaris nama argaa kan ta'etus hin feene. Ati garuu hin beektu malee. Ati hin beektu. Ati ka beektu miidiyaa fuuldura baatee ebaluun akkas godhaa akkana godhaa Samiiraa akkas godhaa akkana godhaa akkana godha kanuma wanni ati beektu. Haga yoomitti iyyitasi? Haga yoomitti iyyita? Gizee kaan Samiiraan ilmoo dhaltu jetta. Gizee kaan ilmoo isiin fakkaannee qabattee deemti jetta. Koottu ati naa qabadhuu deemi akka namni na waame sanitti ati anjaarti Faaris jedhi Faarisiin harka qabadhuu deemi kaan simaddii deema. Akkas barbaadde. Akkas barbaaddee miti koottu qabadhuu deemi kaan ammoo simaddii deema. Hinaaftu bututtu. Hinaafteeti laal hinaaffaa. Hinaafuma tiyya tanaaf ciise dhabe waan jette yaadattaa ciisuu dadhabee haga si Faarisiin adda baasuutti hin ciisuu jettee mire akka ati ciiftu anas si godha. An namatti sin dhaadadhu garuu sii galee. Dhaadannaan ammoo waan san ni godhaa ni godhaa. Dhaadadhees hin beeku. Garuu ammoo ofiif ofitti na kaaftee uummata fuulduratti baatee hin boo'in. Hin boo'in uummata fuulduratti baatee. Anni beeka sihii tanaami sihii tana laal. Sihii tan milluu ijaa hagana libsatanitti sin asabu'an. Laakiin ammoo gaafa sitti ka'e gaafa sitti ka'e gaafa sitti ka'e an sihii mi'ee numaa ofirraa dhoogga. Mallaqa hin qabduuf haadha urjii mallaqa gaafattee jettaati. Kaznaa kiyya bantee laalte moo boorsaa kiyya bantee laalta? Faarisiin mallaqaan sobdee of bira jiraachistee jetta. Atiin mallaqaan nama bitee of bira nama jiraachisaa'u si waan kan keenaa himu jirtu na fakkaate. Wanti yeroo tanarra deddeebitee baatii takka guutuu mallaqa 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 jette. Ati mallaqa kiyya kana hinaafte moo gurbaana bira jiraatu kana hinaafte? Yaa obboleettitichi. Yoo ka akka Faaris barbaaddee ka mallaqa dhabdu taate jaarsa keessaan ofirraa hiiki sii fidaan rakkoon qabu haa si fuudhu ka biraa. Yoo na hinaaftee ka hirriba naa dhabdu taate. Gizee kaan mallaqa jetta, gizee kaan mucaa xiqqaa jetta, gizee kaan maal jetta. Umrii kan kee nyaatte jetta. Ati umrii kan kee eenyu si beeka isaaf yoo waggaa 200 taate. Maaltu si beeka si? Teetuun beektu tana maal dubbatin? Umri kiyya maashaallaa narraa jedhe. Maashaallaa narraa jedhe. Umri namarraa maal dubbata? Si beekaa guyyaan dhaladhu na beeyta moo? Maal na beeyta ati maali kiyya na beeyta? Fedhu xiqqoo ta'a, fedhu guddoo ta'a, fedhu jaartii waggaa 80 ta'a, fedhu waggaa 100 ta'a, fedhu daa'ima waggaa 15 16 ta'a. Waama umrii namaa keessa maaltu si galchisi? Faarisiin isii bira hin jiraatuuf mee hin jiraatu jettee dhaadataan oliin kunoo mana kiyya ni beekta. Koottu fuudhi mee yoo namumti qabaatte. Koottu fuudhi. Abbaa urjii ammoo haadha urjii seetee kanatti ooftu gisee hunda jala deemtee haadha urjii. Abbaan urjii dhiira laal goota. Jayina laal. Nama dubbii namaatiin namatti deemuu miti. Akka haadha urjiitiif ana wal nyaachifte sanitti anaaf abbaa urjiillee wal nyaachisuudha kaayoon kan kee. Ati kaayoon kan kee namaaf nama wal nyaachisuu malee hojii biraan qabdu ati. Rabsita kaan waliin naqxe. Waliin nyaannu sababa kan keetiin. Balaan ati dalayte. Gochi ati dalayte. Yakki ati dalayte. Haadha urjii osoo boochisu ija balleessu ka'e san. Sitti hin dhagahamu akka ilma namaatti. Ani maaliif nama wal nyaachisa shayxaanaa mi jettee yaaddu? Ati shayxaana shayxaana huccuu uffatee nama keessa deemu na fakkaateeti. Haadha urjiitiif ana wal nyaachiste. Sababa kan keetitti urjiin madarasaa isii dhiiste torbaan tokko guutuu teette. Amma ammoo as deebiteeti abbaa urjii natti oofuu barbaadde akka kan keetitti moo haadha urjiitiif abbaa urjii addaan baasuu barbaadde. Maan dubbanne jettee natti erguu kan keeti. Beenu kaayoo qaalii kee abbaan urjii ka godhu taate ulee harka kaa'i natti ergi. Deem natti ergi ulee harka kaa'i. Rakkoo kan keetitti addunyaan tuni guutuun iyyaa turte. Sababaan urjiitii fi faaris irraa hafu guyyaa irraa haasaan sababa mataa kan keetitti yaa daafamtu da'afe. Ammallee deebitee faaris barbaada jetta arra deddeebitee. Anaa welcome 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 jetta. Si dhufuuf hin taa'ayyee. Inshaallah. Rabbi wannoo argisiisu anaaf si. Rabbi wannoo argisiisu. Ani hin dhaadadhu akka namaa. Garuu ammoo yeroo hedduu si jalaa dheessaa jira. Yeroo hedduu si jalaa callisaa jira. Callisni kiyya sii ta'uu dideemi. Dheefichi si jalaa dheessu kun sodaa sitti fakkaateemi. Waan si sodaadhe si fakkaatee miti. Ee waan sababa kan keetitti cinaa galee si fakkaatee riifillee marraa 100 caala jaartii ta'e tana narraa qabadhu jaartii ta'e tana narraa qabadhu jedhee si iyyaa ture. Qabatuu dadhabdee miree natti gadhiiste. Jaartiin ta'e hojii biraan qabduu miree hojiin isii samiira babarana. Dalagaa biraan qabdu ana maleessaa. Dalagaa dhabdee ati na barbaaddu tana hojii si godhu taa'ayyee. Hojiin qabdu laal dalagaan qabdu. Ana akka kan keetiin na seeyin. Nama dalagaa qabu. Nama bultii qabu. Nama jireenya ofii fooyyessuuf ce'u. Nama akka kan keetitti dubbii bichaa maal burqisiisa jechaa ooluu miti. Madda bishaaniitti burqa malee nama akka kan keetitti dubbii burqisiisu nagarra. Dubbii burqisiisaa mire. Ati barana abaarsi addunyaa tanaa ka si abaaran ka miidiyaan tu si abaartu sababa ati urjii irratti yakka dalaydeen sababa haadha urjii ija balleessiteen kunuyyuu silaa si gaya. Gaafa sitti garagale ni beeytama waan si godhu. Ani nama sodaatuu miti, ani nama sodaatuu miti, ani nama sodaatuu miti. Anaan sodaattuudhaan tala ana sodaattuudhaan immoo ana sodaattuudha si sodaadha sanu. Ana si sodaata. Si sodaadhaa miti. Na sodaattaa fi si sodaadhaan qilleensarraan akka walitti dhaadatan kanaa miti. Eenyu eenyu sodaata gaafa wal bira geenne wallaalla. Laakiin ammoo waa'ee faaris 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 mucaa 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 jettu kana ni dhaabda mucucaattee hallayyaa seenuu teetta sababa mucaa kanaa. Mucaa mucaa baattu kanaan yoo takkatti mucurra yoo ati mucucaattee hallayyaatti hin kutin mucaa mucaa baattu kana. Ani sanyiin tiyyallee sodaattu miti hanaan sodaattu miti hanaan maalii miti. Sanyiin tee gootaa tiyya sodaattuudha walit dhufnee wallaalla. Si galee yoo namumtii ka qabaattu taate yoo jaynummaa ka qabaattu taate koottu narraa fuudhi siin jedhee sitti hima. Ati afaan Oromoon beektu faallaa malee. Ani masaanuu tan teetti silaati maa narraa hin buune gadi. Masaanuu tan teetti barsi shariifis si qaba. Anillee abbaa manaa kophaa qaba. Abbaa manaa tokko waliin hin qabnu. Masaanuu ta'e na seetamu wala. Kanarraa hinaaftee ciisa dadhabe jettuuf. Masaanuu sii na seeti intalti sii. Saati masaanuu ta'e na seeta hanaa. Masaanuu ta'eeti miti kana si godha. Gootaa walitti hin dhufin. Jaynaa walitti hin dhufin. Gootaan walitti hin dhufne gasilaa haga dhaadattu kana keessaa. Hin warwaatin Oromoo na dhaqqaba Oromoo na dhaqqabina hin jedhin. Isinilleen daawwattoonni gaafa ani intala tana ofirraa dhoogge Samiira maa akkana dalayde naan hin jedhina. Warra har'a ani koomantii si barreeffamullee guyyaa kana akka qabdu seeti. Garuu miskiinni waa takka quban qabdu barhooma takka illee waan Samiiraa duuba qindeeffamaa jiru hin beektu jette akka gartee abbaan urjiitiif haati urjii mallaqa biyya namaati mallaqa hin qabanii saniif Samiira jechi isii gizee isii naasoytu. Abbaan fedhe mallaqa qabaatee abbaan fedhe mallaqa dhabee Abbaan fedhe taajira ta'e, abbaan fedhe faqiira ta'e, ana namni tokko kan waa na godhuu danda'u hin jiru. Kaayoo kiyya bichaa yoo na gufachiiste na gufachiiste. Haasidittiin na ciisa dadhabdeeti baatii tokko guutuu na naannessu jirti. Garaan qurxiin beekne diina abbaati jette Oromoon. Garaan qurxiin beekne diina abbaati. Garaa kiyya ka qurxiin qabnetu isii tana waliin nyaadhee miidhu yookaan maaliif miidha? Intala Oromooti. Intala Oromooti. Lammiitiyya jecha isii jalaa na callisiise malee wanni takka wanni isii jalaa na callisiise isiin nama caaltee an hanaa jalaa dheessa takka illee hin jiru. Isiin ammoo walaa lammummaan beektu, walaa Oromummaan beektu, walaa biyya namaa jirraan beektu. Intalti baalageedha. Baalageedha tun. Biyya tiyya jira, biyya namaa jira waan addaan hin beektu iyyuu malee. Iyyansa isiin iyyitu kana arraba isii keessaa gabbaasee maqaa isiin keessaa muraan yoo isiin narra taa'uu didde. Mootu akkana wal godhe jettanii akka narratti hin duulle booda. Akka Samiira badii dalage jettanii natti hin kaane. Maaliif jennaan an hawaasa Oromootiin wal dhabuus hin fedhu. Safuus dalaguu hin fedhu. Laakiin ammoo bakka namni na barbaadee narraa dhaabatuu didee na naannessetti akka nama tokkootti ofirra jiraa ofirraa deebisa. Ofirraa dhoogaa jechuudha. Wanti isii jalaa na dheessisiisu hin jiru. Warri haadha urjiitis haati urjiitis intala tana ka sababaa isiitiin dhiini nu jidduutti bu'u ka'ee balaan meeqa sababa isiitiin nu jidduu bu'u ka'ee haga guyyaa irraatti haati urjii ni dhukkubsadha sababa dubbii tanaarraa jettee haasoytu. Arrallee gizee isiin deebitee waa'ee abbaa urjii dubbattee wal nyaachiste. Deebitee urjii dabalatte. Amma ammoo sadeessu abbaatti deemu abbaa urjiitiif ana waliin buusuu deemti intalti tun. Akka yaada fakkeenya isiitti. Laakiin biddii abbaan urjii maxxansellee ani ilaalee jira. Hamtuun inni dubbate takka illee hin jirtu. Isiin ammoo ka jettu akka waan abbaan urjiitiif haati urjii biyya namaa keessa jiranii mallaqa hin qabanii sababa mallaqaatiif Samiiraa dhiisanii jireenya biyya namaati. Kanaaf jala deemuu dhaban malee namni isii dhiisan jiru firri isaa guutuun dhaadatuufitti jira jetti fira jaarsa kiyya baante. Mee intaluma tana maaluma isii rakkisee osomaa warrummaan jaarsa kiyyaa sunuyyuu ka dubbatan taate anaaf isaan kun wal jaalannullee wal jibbinullee na saba. Maaluma jidduu ta'e isii galche. Wal shayxaana ilma namaa fakkaatu. Shayxaana tun. Shayxaana ilma namaa fakkaatu. Kabajamtoota daawwattoota kiyya guyyaa har'aallee kun hanaan dhaadataa jirti. Asumaan nagaatti naa turaa isiniin jedha haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa turaa.